والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. قال المؤلف رحمة الله عليه: وأما الإجماع فقد أجمع الصحابة والتابعون لهم بإحسان وأئمة أهل السنة على أن الله تعالى فوق سماواته على عرشه. أبان كتاب رحمة الله عليه قال التهين ربي باب سديتسو كيسا دبتو جرا. باب سديتسو ونني دبتو صفة العلو، صفة التهين ربي سنرى علو اللي بقصدي قودي علو الذات، علو القهر، علو الشان جدي صديق قودنا. علو القهر، علو الشان أنما أول الأبن كانوا كيسنما أول الأبن علو الذات، علو الذات دليل الرك جيل دليل هذه كابو صور تنوعت نوع إدو بس إدو. ابن القيم رحمة الله عليه قرقسا الدم توكو كتاب نونية كيسا دبته واقع كيسا قرد الدم سديتي وخاوان سنبكي هاتا دبته بس الدم سديتن جلتي رقا أدى رقا قرآن حديثة تفصيلا الدباسية كسفي دي بستوكين كاها جلسي الدليلة بستوكين كاها جلسي الدليلة قست الدم تكونونية كيسا تكسكها إلى المواقعين كيسا اللي تكس قرد الدم سديتي كاهي كيفي كعلو ونقفو علو ينكروا بذكر العلو جلتي وان فكيف علو دبتك رقا قرآن حديثة جلتك كستي شرور ساجد فوقية دبتا لفظ غافن فوقين كيسا دبت رقا قرآن حديثة كفوقية كان جلت دبت استواء دبتكم أبان كتابة سيد قولي كتابكم مختصرة إن اللي قرتي أدى كاهي كسي في ده علماء أهل السنة قد تنوعت الألوان كسي في ذلك أكسين درا دبت إني وان كان الرد رقاكم أجرا إسماكم لا يوجد يا قومنا والله إن لقولنا ألفا تدل عليه بل ألفان عقلا ونقلا مع صريح كل يدل بأنه سبحانه فوق السماء مباين الأكوان. أترون أن ذا أن تارك ذا كله لجعاجع التعطيل والهذيان. أكان بارك الله فيكم أدلة شان دبتي أدلة شنين توك أدلة قرآن كحديثة كان دبتي أدلة نموتان توكا قلت هنس ربي علما إجماع. وأما الإجماع إجماعي فقد أجمع الصحابة صحابة وليف قلن والتابعون والري تابعوت اللين لهم كصحابة أردفا بإحسان تولان قارمان كصحابة أردفا اللين ولي قلن. فأئمة أهل السنة علماء السنة إمام وور سنة ولي قلن ما نرد على أن الله تعالى ربي ألته على أن الله ربي تعالى ألته الرد فوق سماواته نعم قب سماوات على عرشه عرشه سرت ربي سبحانه ألته الرد ولي قلني على أن الله ربي تعالى ألته فوق سماواته قب سماوات على عرشه عرشه سرت قب سماوات عرشه سرت ألته كان الرقا فولي قلني أكان أرشي من جنة سماء قبية سماء والجرتين سماء قل أكان أرشي قبل سماء والجرتين أرشي سماء والجرتين ما نفلنا أرشين كلت برا جرتي أكيدنا من قبل قبة سماوات سا أرشي قل. Akkana kan irratti Rabbiin subhaana ol tahu kan irra walii galanii. Kun sahaaba warra malee taabi'a ka sahaaba hordofan bi ihsaani. Toltuun ka hordofan. Akkana warri gaafan toltuun sahaaba hordofan warra gartee sahaaba taanu ka sahaaba argan. Warri isa fakkii fi rasuula argee sahaaba jedhanii. Kaamoo sahaaba dhaqqaban taabi'i jedhanii jechuudha. Kanam sahaaba argan taabi'i ka argan maqaan isaanii taabi'u taabi'iin jedhanii dubbiin akkasuma wal qabatte deemti. Ijmaa isaan kun guutuun walii galan. وكلامهم مملوء بذلك نصا وظاهرا. وكلامهم كلام إساني مملوء قوتما بذلك سن رب سبحانه وتعالى سن قوتما نصا أدفمته وظاهرا ملتا تهي جتي إساني كنان قوتما جتشو نصا وظاهرا جتشو كلما ولد ياتا أمو إني آسقبا نص جتشو كوا تكمل قرت وبرات في ملي ظاهرا كواني الرملة غافنا وان بكما تهي جتشو إني أمو علمي أصولا كيست وإني كل شو آسا أدان كما كلامي ثاني غافن كنان قوتمي كلامي علماء تابع فيجي سني أئمة سنة وإني إني قوتمي كنا جتشو كان رتكو أبان كتابات مثالة تبت قال الأوزاعي أوزاعي جده كنا والتابعون متوافرون نقول إن الله تعالى ذكره فوق عرشه ونؤمن بما جاءت به السنة من الصفات. أكن جدا كنا أوزاعين أكن جتاني وتابعون أكسي نوغت تابعوت متوافرون إدو ثاني كنا ثاني والتابعون تابعوت متوافرون إدو ثاني نوف تابعوت إدو ثاني جديد إني من أتباع التابعين أوزاعين بارك الله فيك ورقرت تابعوت الليل نوري أتباع التابعات وري تابعوت الليل متوافرون كثيرون إدو ثاني. نعم نقول كجنتان إن الله رب تعالى ذكره أسأل سقرت ذكري نساء قلته فوق عرشه عرشي سرت قلته كجنتان ونؤمن حين منا بما جاءت به السنة وسنة نساء نفت من الصحيح من الصفات وسنة نساء نفت كصفات كأمن نفتاني أوزاعي رحمة الله عليه كان جنتان كنا والتابعون جتوا مني تابعامتي أوزاعي تابع التابع لو كان فرتابع التابعة فرتابعان أكنا متوافرون إدوتاني نقول كجنتان ما جنة إن الله تعالى ذكره فوق عرشه أكجن رب سبحانه قرتي عسن سأنتهي إني عرشي سرت قلتهي كجنتان إن الله فوق عرشه يجو تعالى كان اعتراض في دي ربنا شي سرت قلتهي اجسني ونؤمن بما جاءت به السنة من الصفات وان غفر صفاتك سنة كفتين اتمنى كجن ثاني أكن جدا جتكنا سير أعلام النبلاء ذهبين تدبته مجلدة تربة هول بتكو في الدم تكو فتح الباري مجلد كنا سديف هول بفريف جها كيسا كدبته هي جيش أكسمة كان إمام البيهقي رحمة الله عليه أسماء صفات كيست سند في صحيحتي في الرؤوس. قال الأوزاعي هذا بعد ظهور مذهب جهم النافي لصفات الله وعلوه. قال الأوزاعي أوزاعي جري هذا جمان كان جري بعد ظهور مذهب جهم يقدم قال الأوزاعي هذا أوزاعي جدي جتكنا بعد ظهور مذهب جهم إيجا مذهب قرت جهم ملتي جدي النافي لصفات الله وعلوه أكان جامن كن إني صفات ربي تفي قلت هي ربي دبمسيسة قرت إيجا مذهبي قرت جهمي جهم صفات ربي دبمسيس قلت هي ربي دبمسيس إيجا قافا مذهبي سقرت ملتين دوبت أوزاعين جج كان جدي جج معني في النار ليعرف الناس أكنمي بيكوف أن مذهب السلف مذهب سلف كان له يخالف مذهب جهم مذهب جهم قرب صفوان كفالس تهيجج أكنمي بيكوف جج كان جدي معني في النار أوزاعين اللي بارك الله فيك دهون برا إبتو شنتمي تربات برا إبتو شنتمي تربات جهمين أمو دهون بر 128 يو كان كن دهون 128 كافي جهمي إجيسن ما جنان جهمي نمت إجيسن آخر قرت دولة أموية نمي توكاكست إجيسي جيتشو أما أوزاعين دهون 157 إيجيساتي دهي جيتشو أوزاعين تنافو إيجي مذهبي جهمي قربة صفوان كن مملتي أرقمي إني ففتحه أوزاعين جج كان جدي مانف مذهبي سلفا مذهبي سانهم فالساجج أكنمي بيكوف جج كان جديد. طيب يو كان سلفي كنو كان الرجلاني ربي سبحانه عرشي رتلته كان الرجلاني يجج ولم يقل أحد من السلف قط هنجن نميت كل سلف الرتكما ولم يقل هنجن أحد نميت كل من السلف سلف الرقط تكما جن إن الله ليس في السماء نمي كنجر إنجرو ربي سميك يست هنتاني نمي كنجر هنجرو ولا إنه بذاته في كل مكان نمي كنجر ولا إنه إن بذاته ذات ذات في كل مكان بكبوت التهل أمجر هنجرو ليس في السماء سميك يست هنتان كنجتون قلت هنسك يست هنتاني يكان سمي أولت هنتاني أرشي جتون أمي كنجر هنجرو أكسمت أمالي ذات ذات إني في كل مكان أكنا نمي كنجر اللي هنجرو ذات ذات بكبوت جرا ما جنان إني بكوت جراتهم بعلمه وهو معكم بكم سيسات رب سبحانه بكوت جرا لكن مذات سات فوق عرش أتي وهو معكم يعني بعلمه لازما فسرا تفسيري قلت لازما بكما سلف الله وهو معكم بعلمه نمي أكن جرو يا في كل مكان ورد حلوليات كان جلال في كل مكان حل في كل شيء وقوتو كيسا قبتي أكمان جنان حلول قرت حلول نصارى حل اللاهوت في الناسوت حل اللاهوت في الناسوت الله تنم كيس قبتي جنان عيسى الله تو كيس قبتي لو كان عيسى قمتك ربي قمتك الله حلولية كل الليل حلولا الله ونكون نرفض ولا إن جميع الأمكنة بالنسبة إليه سواء لم يكن جد الليل ولا إن جميع الأمكنة قوتم بكاء بالنسبة إليه قرر الالتسات سواء والكتاب لنا نجد الجيو بكتهم قوتم قرر الالتساء والكتاب كباف جليل لين توكما غرغرم من هنجيرو كبال لجير جلال لجير بك قوتو جير نمي قرتي جد هنجيرو ولا إن جميع الأمكنة بوتون بكا بالنسبة إليه قرى إلى الجساد سواء والكد أهنمي جد إنجرو سلاف الرنمي كلين كان جد إنجرو وبدا هجلته إني قلت فترجمة أكنا أكل الجساد قرت أكسلالو أك قرت بكيفي إلى ربي قلت فترجمة قريب بوتون اسبرا والكده ذات ساعة جتشو نمي أكن جل سلف الرهن جرو ما جنان غابا كان جدان أولوجما دبمسيسان. Waltahiinsa Rabbi dhabamsiisanii jedhan. Gubbaaf jalilleen gartee isaa wal qixa. Gubbaalletti argama, jalalleetti argamaa gaafin. Akkana waltahiinsa Rabbi dhabamsiisan jechuun fi kulli makaanin dubbiin tun gartee sunumaan tokkodha. Fi kulli makaan jechuun tokkuma. Walaa innahu laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu. Namni akkan jedhellee. Walaa innahu inni laa daakhila alcaalam. Alam keessalleetti hin taane. Walaa khaarija alama alalleetti hin taane. Akkana. Alam keessatti hin taane, alama alalleetti hin taane. Namni akkan jedhe hin jiru. Maan jennaan isaa waan jedhaan alam keessallee hin jiru, alama alalleetti hin jiru jedhan. Alam keessa hin jiru, alama alatti hin jiru. Maan jechuure? Alama alatti hin jiru, alam keessa hin jiru. Dhabamaadha. Wal hin taane jechuuf deeman. Yaani alam keessa hin jiru, akkana alama alatti hin jiru. Alama ala jechuun arshii ol. Arshii ol alama ol jedha. Arshii gad fil aalam. Arshii gad alama. Arshii ol خارج العالم alama ala. Rabbiin subhaanatan keessa alama olitti argama. Alama ol, arshii ol, fooqa arshii jenna. Maan jennaan gaafa alamaa gaditti argamaa jetti. Gaafa Rabbiin subhaana alam keessatti argamee alami gaafan bita mirgaanis marsu. Atamma alam keessa jirta, bita mirgaan marfamtee jirta. Gubbaaf jala, duraaf duuba, eegi suni gartee bita mirga muhaat jiha gartee jahin. Kallatti jahan marfamtee jirtaa jechuudha. Gaafa Rabbiin subhaana arshii gadi jiraa jetti akkasitti innillee kallattiin marfamee jiraa jechuudha. Ammoo arshii ol gaafin arshii ol wanni tokkollee hin jirtu Rabbal Aalamiin malee subhaana. Rabbal Aalamiin malee wanni tokkollee hin jirtu. Kanaafuu isaan maal jedhan? Aalamallee keessa hin jiru. Aalamaa alallee itti hin jiru. Aalama ala jechuun arshii ol. Aalam keessa jechuun arshii gadi. Asillee hin jiru, asillee hin jiru. Maarree dhabame. Akkanallee salafirra namni akkan jedhellee hin jiru. Kun jecha warra iddoo warra gartee sifaat Rabbi dhabamsiisuti. Walaa muttasilin walaa munfasilin namni jedhellee hin jiru. Inni muttasilallee miti, munfasilallee miti. Walaa muttasilun walaa munfasilun. Rafaati. Inni aalamallee muttasil hin taane, aalamallee irra munfasil hin taane. Aalaman muttasil hin taan ka aalaman maxxan. Fakkiifam wanni tokkaaf isiin deemtee deemtee wa tokkoon maxxantu, wanni kun wa tokkoon maxxantii jedhan. Gaaf isiin wa tokko irra adda baatu wanni kun munfasil jedhan. Ka aalaman maxxanullee hin taan, ka alam irraa adda bahullee hin taan. Akkan jedhan isaan. Yoo akka namaarra dhabama. Irraallee munfasilaa miti. Irraa adda bahillee hin jennu. Itti maxxanallee hin jennu. Kun guutummaan dhabamsiisan ol tahiinsa Rabbi dhabamsiisuuf akkas. Maan jennaan kun adam dhabamaa. Ol tahiinsii gaafan hin jirre. Isaan ol tahiinsa dhabamsiisuuf waan akkana kan guutuu dubbatan. Rabbiin subhaanahu ammoo inni baa'inun min khalqi fawqa arshi. Aalam irraa adda baha. Aalami tokkolleen is keessa hin qubatu. Akkasumatti innilleen aalam keessa hin qubatu. Baa'inun min khalqi. طيب. ولا إنه لا تجوز الإشارة الحسية إليه. لم يكن جد الليل الصلاة. إنه لا تجوز هنجيت الإشارة الحسية إشارة أرقمت تات إليه قرسات هنجيت نمي جد سلف الرهنجرو. إشارة قافا حسية إشارة أرقمت تات. كيف ما أنت نتيجو إشارة قوتو yoo tokko akeektu qubaan akeekta. Qubaan akeekuu kan maqaan ishaara hissiyyaa jedhanii ishaara gartee argamtu. Gara samiitti ol akeeku Rabbiin subhaana ol tahu. Kun gartee hin gahuu salaaf irra namni jedhe hin jiru. بل قد أشار إليه أعلم الخلق به في حجة الوداع يوم عرفة في ذلك المجمع العظيم. بل قد أشار رقات إشارة قولي إليه قارسات أعلم الخلق به الربيكا خلقي إسا كخلقي قوتو إرس بيك رسول بان كخلقي قوتو إر ربي بيك إشارة قولي. Fi hajjatil wadaa'i, hajji gartee dhaamsa keessatti, yawma arafata, guyyaa arafaa, fi dhalika almajma'i al'aziim, walgeettii guddaa sun keessatti, hiina rafa'a, waqtii ol fuudhe, isba'ahu, qubisa, ila samaa'i, gam samiitti, yaquulu, haal jedhu: Allahumma ashhad, yaa Rabbi ragaa ta'i, yushhidu, raga baasa yookaan raga godha, rabbahu, Rabbi isa, alaa iqraari ummatihi, ummatii isa mirkaneessuu irratti, biiblaaqihi risaala, inni risaalaa dhaqqabsiisu, ummatii isa inni risaalaa dhaqqabsiisu, ummatii isa kan mirkaneesse, kan fudhatee, kan amanee, ummati raga bahee jira. Sun irratti Rabbi isa raga godhuu gar samii qubisaatiin ishaara godhee jechuu Rasuuli alayhi salaatu wassalaam. Salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi. Faaruun Rabbiitii fi nageenyi Rabbii sirratti haa jiraatu. Amma si barakallah fiika, salaf irra namni akkan jedhin jiru. Wanni ammaan tana si dubbatan kun guutuu waa warri falsafaa gartee oofu. Wanni isaan oofaniif maal? Walta'iinsi Rabbi dhabamsiisuu fi daati isaatiin bakki guutuu jiraa jedhan. Kun gaafa warra huluuliyyaati. Samii keessatti hin taanee jedhan. Tayyib, eessa jirree? Kun gaafa warra huluuliyyaati. Waa guutuun gartee bakka gar isaatti wal qixaa jedhan. Gubbaaf jalilleen gartee gar guutuu jira. Yookaan gubbaaf jalallee hin jiru. Yookaan bakka guutuu jira. Aalam keessa hin jiru. Aalama al hin jiru. Kun gaafan adama. Dhabam yoo akkasi. Aalaman maxxanee hin jiru. Aalam irraa bahee hin jiru. Maa wanni akkana? Dhabama kunillee wanni isaan deemanii walta'iinsa dhabamsiisuu deeman. Ishaaraan hissiyyaa gar isaatti hin geettu. Qubaan fakkiif ishaaraa godhuun hin tahuu jedhan. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam qubaan gartee ishaaraa godhee jira. Akkana qubaan ishaaraa godhee jira. Gam Rabbii subhaana. Rasuulli gartee qubaan ishaaraa godhuu Rabbiin yookaan kallattitan jira, kallattitan jira, yookaan samii keessa bakkitan jira jechuu miti. Muraadii gaafa Rabbiin gartee ol tahu arshii isaa irratti. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam kan mirkaneessu jira. Kanaafuu gaafan qubaan yoo ishaaraa godhan rakkinummaan qaba. Rasuulattu ishaaraa godhe alayhi salaatu wassalaam. Akkana. Kanaafuu wanni isaan baarakallaa fi deemanii guutuun waltahiinsa Rabbi dhabamsiisuu. Salaf irra namni tokkollee namni akkan jedhe hin jiru. Akkasitti ragaan sunnaaf eegisuun kitaabaaf sunnaa akkasi baarakallaa fi kageeffame. Kanatti aansee ammoo gartee ragaa bira dubbata. Maan jennaan, inni waan jedhee kitaaba sunnaan kan irra qajeelchaa, ijmaa'illeen kan irra qajeelchaa jedha. Ka ijmaa'a gartee akkasii geeffamee yoo akkana, ka sunnaa, ka kitaaba, ka sunnaa, ka ijmaa'a gartee akkasii geeffamee, ka ittaanuu dabarra ka aqlii. وأما العقل، عقلي، فإن كل عقل صريح، guutuun عقلي addeeffama tahe، guutuun عقلي qulqulleeffama tahe شبهات fi شهوات irra، يدل، hin qajeelcha، على وجوب علو الله، dirqam Rabbiin ol tahuu irra qajeelcha، بذاته، ذات isaatiin، فوق خلقه، خلق isaa irratti، من وجهين، karaa lama. فإن كل عقل، guutuun عقلي، صريح، qulqullu، عقلي gaafan khaalisa jechu shubha irra qulqullaa. Maan jennaan, صريح العقل لا يعارض صحيح النقل jedhan. Aqliin gaafan صريحة، aqliin qulqulloon naqli garte sahihatii waliin dhabu hin fudhata. Aqliin ammoo deebisi shubhaaf, bid'aaf, falsafaaf, kalaamaaf, waan adda addaatiin xuraa kun gaafan fudhachuu hin danda'u. فإن كل عقل، guutuun عقل صريح، qulqulluu ka tahe، يدل، hin qajeelcha، على وجوب علو الله، dirqam Rabbiin ol tahuu، بذاته، ذات isaatiin، فوق خلقه، خلق isaa irratti ذات isaatiin inni ol tahuu kan irra qajeelcha. من وجهين، kara lama. الأول، ka dura kara lamaan keessa، أن العلو، علوin ol tahiinsi، صفة كمال، sifa gartee kamaala ka guutamaat kan aksiin qaba. والله تعالى، Rabbiin ol tahe، قد وجب، dirqam tahe، له، isaafi، الكمال المطلق، guutamii gad dhiifama، من جميع الوجوه، guutuu gartee karaatiin، guutuu karaa irra ka gaafan barakallah fi ka kamaal ta'e karaa tokkollee kan aksiin keessa hin jirre jechuudha. Kanattuu gaafan Rabbiif dirqam tahe. فلزم، dirqam taha، ثبوت العلو، علوين sabachuu، له، isaaf، تبارك تعاظم. Inni guddate, taqaddasa, qulqullaahe, kheyriin gartee isaa heddummaate, wa ta'aalaa ol tahe, uluwwiin gaafan isaa sabachuun dirqama. Akkan jechuun, baarakallahu fiika, Rabbiin aksi hoo kamaala sabata. Kun amma dilla sammuuti. Maantu isaaf sabataa? Kamaal moo naqsi? Wanni isaa sabat kamaal mutlaq. Kamaal mutlaqaatu isaa sabata. Ayyee. Ol tahiinsi kamaal moo naqsi? Ol tahiinsi kamaal. Eega kamaalii ka isaaf sabatte, gaafan ol tahiinsi isaaf sabata. Sababa ol tahiinsi kamaal. Akkana gaafadhi. Rabbiin maan sabata? Kamaalun am naqsun? Abbaan fedhellee naqsi hin jedhu, kamaal jedha. Ol tahiins moo gad tahuuttu kamaala? Akiid. Ol tahuuttu kamaaladha. Yoo akkana, falazima thubuutu uluwwi lahu. Uluwwiin gaafan isaa sabachuun dirqam taha jechuudha. Adillaa naqlii ka durata kanaa. والثاني كلميسو أن العلو ضده السفل. ol tahiins faallan isaa gad buhiinsa. والسفل صفة نقص. Gad buhaansi sifa hir'innaati. الله تعالى منزه، ربين qulqulleeffama، عن جميع صفات النقص، guutuu صفات نقص irra. فلزم، dirqam tahe، تنزيهه، qulqulleessuun isaa، عن السفل، gad buhaansirra، وثبوت ضده له، faallan sun isaa sabachuu، وهو العلو، faallan sun gartee علو ol tahiinsaa jechuudha. طيب، asitti kan maqaan isii muqaabala gartee waan jedhan. Muqaabala jechuun kun akkam? Sifaati gari muqaabalaa qabdi. Sifti kamaalatu muqaabila waan isii fuul deebihuu kan aksii ka akkana qabdi. Uluwwi gaafeen muqaabil gaafan uluwwii, wanni uluwwii fuul deeffata sufli. Uluwwiin kamaala, sufliin muqaabila naqsi. Akkana. Wanni kun lamaan waan gaafan gartee fuul walit deebihu ka walii faallaa. Kan lamaan keessa tokko kamaala, tokko immoo naqsi. Yoo gaafan uluwwiin hin wassafamin, sufliin wassafamuutu nam qabata. Yoo ol tahiinsan hin wassafamin, gad buhaansan wassafamuutu nam qabata. Gad buhaansan wassafamuun naqsi. Naqsiin Rabbiif hin maltu. Yoo akkana, kamaala kaasif gartee kamaala ka uluwwiittu isaaf sabataa. Sifa naqsii ka gad buhaansa irra qulqulleeffama. Wanni kan fakkaat sam'ii fi basara. Sam'ii waqti jennu muqaabil isii basara. Hin dhagaa. Kan ammaan fuuldeeffata sam'ii, afwan, sam'ii gartee wanni muqaabil isaa asam, duudummaa. طيب، sam'iin kamaala, duudummaan naqsi. Siif gartee muqaabalaa jedhama. Asif, baarakallahu fiika, yoo sam'iin hin wassafamin, duudummaan wassafamuutu nam qabata. Duudummaan ammoo gartee sif naqsii ka Rabbiin wal qulqullaa. Duudummaan hin wassafama? Abadan hin wassafama. Maan malee? Sam'ii sif kamaala malee. Akkana. Sam'ii sif kamaala malee samama, duudumma sif naqsii inni gaafan irra qulqullaaha. Akkasumatti basiir waqti jennu muqaabil isii a'ma jira, bal'aa jira. Bal'aan naqsummaa, basiirii gartee kamaala. Yoo gaafan kamaalaan hin wassafamin, naqsiin wassafamuutu si qabata. Naqsi ammoo inni irra qulqullaa. Naqsi inni irra qulqullaaha. Yoo akkana, asin maanti dirqam tahaa? Sifa kamaala ta basaraatiin wassafamuutu dirqam taha. Waan akkana maqaan isii muqaabalaa jedhanii. Siif gaafan gartee fuul walitti. Ibn Taymiyyaan rahmatullahi alayhi kitaab isaa. Kitaaba akka Tabliis Ibliis kitaabidhaan kitaaba kan fakkaatu akkamallee Ibn Qayyim kitaaba Sawaa'id Musalaa kitaaba kan fakkaatu keessatti ulamaan haalaan gartee sifa akkana kan dubbatan. Akkana haalaan sifa akkana kan dubbatanii jedhu. Yoo akkana ol tahiinsi haalaan gad buhiinsi. Ol tahiinsi kamaal, gad buhiinsi yoo naqsi. Tayyib. Gaafa yoo fakkiifta kamaala kan isaa sabachiisu kan naqsiisuun gartee isaa sabachiisus si qabata. Inni ammoo kan naqsi irra qulqullaa. Abbaan fedhellee waan naqsiituu gartee isaaf tahaa. Eegaa inni kan naqsi irra qulqullaa yoo akkana gaafan ka kamaala ka uluwwiitu isaaf sabataa. Waqis alayhi waan kan fakkaatu akkana kanarra gartee qiyaasa. Warri garii jira ka adillaa sadeessollee dubbate. Adillaa sadeessollee war dubbatee jira. Suni inni argamu dhabametti gaafatta. Dhabamennaan kufrii hin kafara. Argamennaan tokkedhee gartee sabachiisa. Eega argam tahe alama alatti argammoo alam keessatti argama. Alam keessatti argamaa jechuun gaafan inni makhluuqaatan marfamuutus qabata. Kun kufrii. Wanni tokkolleen ka Rabbiin marsu hin jirudha. Tayyib. Yoo akkanaan mallee alam keessatti argamaa jechuun kun gaafa wa hedduu gartee nam qabsiisa. Wa hedduu nam qabsiisaa jechuu ka kufrii asif naqsii ka Rabbii hin. Tayyib. Alama al khaarij alamaat argamaa yoo jette kanattu gaafan fudhatama. Eega argan eega argan jettee jennaan akka hojiin sun kufrii hedduu gartee si qabata. Yoo akkana maan sabata alama alatti argamaa yoo akkana inni fawqa arshihi arshii isaarra gartee ol tahee jechuudha. Alama alitti hin beeku arshii ala arshii achi arshii gad kuni alam jedhama makhluuqaata. Ammoo arshii ol suni Rabbittu subhaana irra gartee ol tahe fakkitoon sun yookaan kallattiin sun gaafan kallattii baarakallaa fiika makhluuqaatii tokkollee keessa hin jirre jechuudha. Akkana baarakallaa fiikum. Kanatti aansee waan jedhu وأما الفطرة أم قرتك هكذا اللي الرباني كفترة فإن الله تعالى فطر الخلق كلهم رب سبحانه خلق بوتو قرته نوم العرب والعجم عربا فجمل له حتى البهائم على الإيمان به وبعلوه حتى أريد ربي سبحانه بين ذلك قال إسات منو رتي والتهين سسار رتي ربي سبحانه كان رتي إسات منو والتهين سسات أمنو كان رتي كما من عبد هنتاني دربكي يتوجه كفول ديبه إلى ربه قرأ ربي ساتي بدعاء كدان وعبادة وكان عبادة إلا وجد إني أرجمل من نفسه لب ساق ضرورة بركما بطلب العلو بركما برباد قلته بركما قلته برباد وأنا كان كلب سكيستي أرجملي دربكي كربي كانت وكان كغرتي بكي جبر انت garbichi gaafan kan Rabbi isa fuuldee du'aa hin garte ibaa. Lubbuu isaa keessan maal arga? Barbaadinsa. Uluwwii garte. Barbaadinsa. Ol tahiinsa qalbii ofii keessatti arga. Waqti du'aa'ii kadhatu Rabbiin naannoo isa jira, bita mirgi jira, jal jira jechuu qalbiin isa akkasii fudhatu. Qalbiin isa garam garti? Inni gubbaa jiraachuu. Daruura kun dirqama Rabbiin subhaana garte lubbuu namaa keessatti. هكذا. وارتفاع قلبه إلى السماء لا يلتفت إلى غيره يمينا ولا شمالا ولا ينصرف عن مقتضى هذه الفطرة إلا من اجتالته الشياطين والأهواء. هكذا. وارتفاع قلبه قلبي نساء الفودم إلى السماء جمسا واحتمال جنة رب كانت وقت بعده قلبي نساء. Achum gartee millatti. Achum ol fuudhamti. La yaltafitu ilaa gayrihi hin laalu gar waan sun malee jiraatti. Gar waan uluwwii hin tahinii hin laaludha. Yamiinan mirga walaa shimaalan bitaa hin laalu. Walaa yansarifu an muqtadaa haadihi alfitra gar hin galu. Murtii uuma kanarra gar hin galu illaa man ijtaalathu shayaaxiin nam shayxaani is butte malee. Wal ahwaa nama ammallee fedhiin lubbuu isaa gartee is butte malee uuma kanirra fitra kanirra namni tokkolleen gartee gargaruu hin danda'u jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa guutuu khalqii guutuu Arabaaf ajam hatta horiillee guutumaan irratti uume Rabbitti amanuu ol tahiinsi isaatti amanuu irratti uumee jedha. Hatta bakkeeffama morummaan kunillee yoo roobifaan dhufeetiin jedhu guutuun isaa gartee garsamii fuuldeeffata. Garsamii fuuldeeffata. Wanni guutuu wanni Rabbiin subhaana uume Rabbiin subhaana gar gubbaa jiraachuu kan irratti uumamte. Arshii isaa irratti ol tahu Arabaaf ajam wanni guutuun gaafan kan irratti uumamee jechuun inni gubbaa jiraachuu. Garbichi tokko hin jiru ka gam Rabbii isa fuuldeeffatu kadhaan lubbuu isa keessatti argu malee dirqama bixalabil uluwwi ol tahiinsa gartee barbaadu. Keessi isa qalbiin isa keessi isa maan gartee maan arge maan barbaada Rabbiin subhaana gartee ol tahuu ol tahiinsa. Rabbi kan mirkaneessa. Qalbiin isa garamitti ol ka'a garamitti ol fuudhan gam samiitti. Akkana. Bita mirgi laalu Rabbiin as jiraachuu bita jiraachuu mirgi jiraachuu abadan. Mee gartee ofitti deebi'uuf laalu. Waqti Rabbiin kadhattu qalbiin kee akkam garti? Rabbiin si bira jiraachuu garti laa? Inni gartee gubba jira. Ammoo fitra kan irra namni tokkollee gar hin galu nam shayxaanii gartees butti malee ka fedhiinis butti malee jechuudha. Hatta ka ummaan jiru kunillee guutummaan isaatu haqiiqa gaafan hin mirkaneessa. Mukaabaraa gartee afaaniin dida malee. وكان أبو المعالي الجويني يقول في مجلسه أبو المعالي إمام الحرمين كجدا ورا أشاعرة قرتي قلتا يجسوني توبة آخر حياتي ساكرة سنة ديبيه إني تهي كجدو قرتي مجلس ساكيست كان الله ولا شيء وهو الآن على ما كان عليه أكن جدا كان الله ربي أرقم تهي ولا شيء وانت كل انتهى أكن وانت كل انتهى مالي فنان ربي سبحانه مخلوقات كان مخلوقات jalqabbi qaba bakki irra gaafan jalqaban bakki irra eegalam qaba bakki irra eegalam qaba achiin duroo wanti tokkollee gartee hin jirtu laa arshi walaa kursi walaa qalam wanti tokkollee gartee hin jirtu kaan Allahu rabbiin ta'e walaa shay'a wanti tokkollee hin ta'e wanni gartee rabbiin waliin ta'e gaafan jireenyi rabbi makhluuqaat dura makhluuqaat dura makhluuqaatiin guyya keessa argamtee jechuun rabbiin ammoo azal وهو الآن إني تهي أما على ما كان عليه ومدران الرت وصول الرت على ما وان كان تهي عليه أكان ومقرتيس الرت تهي أما اللي سنمر الرت تهي سنمر رجال أكان جتون إسا ربي سبحانه أكم أمتي حباشا جدو jiraachuun isaa arshii dura. Arshiin eegasii argame. Arshiin dureessi jira. Arshii irratti ol tahee la. Eegaa arshiin argamte arshii irratti ol tahee. Yoo akkana inni akkum gaafa arshiin duratti arshii irratti ol hin tahini akkum gaafas jirsun jira. Arshii irratti ol hin tahin. Ol tahinsa Rabbi dhabamsiisuu deema. وهو الآن إني أما على ما كان على الذي كان وأن قرتته عليه وأن سرته وامسل رته أمن يعرض بإنكار استواء الله على عرشه يعرض إني كنا قال دلق قرته قال بإنكار استواء الله ربي قلته على عرشه. Arshii isaa irratti Rabbiin ol tahuu inkaaruu, kan falmuu, kan mormuu, kanaaf gartee cina gala. Wahuwa inni yu'arridu cina gala maaliifi biinkaari istiwaa'illaahi mormuu Rabbiin ol tahuu alaa arshihi arshii isaa irratti Rabbiin gartee ol tahuu kanaaf gaafan cina gala. Maal innaan yaadii isaa eega arshii duratti arshii irratti ol hin tahini ammallee akkasumatti arshii irratti ol hin taane jechuuf deemadha. فقال أبو جعفر الهمداني وقت إني كان جدو أبو جعفر قرتي أتجرا. أبو جعفر الهمداني كن إني عالم سنة. وقت إني وان كانت تاسه دعنا من ذكر العرش جري. أبو جعفر إمام الجويني قرتي أكن ديسي عرشي قرتي دبتشو كان ديسي، لأنه ثبت بالسمع، عرشين قافا السمع ثبت، قرآن ثبت. ميكا نبرئيس استوى على عرشه ما واجد كان لكس. وأخبرنا عن هذه الضرورة، نوف أوديس ركنا التي يكان دركما التي دركميس نجدها في قلوبنا أنو قلبي كين كيسا قرب إذا كان قرتين نوف أوديس. قال ما عارف قط، ما قال عارف قط، نمي غافر ربي سبيك hin jenne takkuma يا الله hin jenne إلا وجد arge malee من قلبه قلبي سر ضرورة dirqama بطلب العلو dirqam gaafan ol tahiins barbaadu lubbuu isa keessatti argamanii namummaan tokkollee يا الله hin jenne. Wanni kun maalii jedhu? لا يلتفت يمينه ولا يسرى، لا يلتفت يمنة ولا يسرى، لا يلتفت هلال يمنة mirgi ilaalu ولا يسرى bitaallee mi'ak يا الله jennaan qalbiin achuma ol barbaaddi, qalbiin achuma ol deebi'a, bita mirgi ilaalu. Mee rakkinni kan akkamii qalbii keessa of baasna? Arshii waan jette kan dhiisi kuni adillaan sabate. Mee rakkinnum kan rakkinni gartee jabaa qalbii keessan nu uumame fakkiifamee Allahu gaafet naannoo kii jiran jette يا الله jennaan qalbii yoomsun tilqaa'iyya wa tokko gartee barachuu maaliin malee achuma ol gartee qalbiin nan billata, qalbiin achuma nan deebi'a. Eesh, rakkinni kun akkam? فكيف ندفع هذه الضرورة من قلوبنا؟ Mee dirqam kana akkamiin lubbuu keenya irra deebisna? Rakkina kana guddaa harkanuu qaba, qorichi samaa. Mee falli samaa falli isa gartee nuuf kaa'e. سبحان الله. Akkan jedheen fixraa beeki. فصرخ أبو المعالي ولطم رأسه. فصرخ إني أبو المعالي أبان معالي هني ولطم رأسه متى إسا gartee kabalee وقال هنجدي حيرني همداني، حيرني همداني، همدانين dhamaase، همدانين dhamaase akkan jedhee jedhan jechuudha. Amma yoo ati ilaaltonni kun waan ajaa'ibaati. Fixra jechuun kunoo tanaa. Fixra jechuun kunoo tanaa jechuudha. Maaliif jennaani namummaan tokko يا الله jennaan qalbiin isaa bita mirga achuma gartee millatti. Wanni kun maalirra nu qajeelchi? Wanni kun gaafan fixra uumaa Rabbiin subhaana kan irra namu kaabbaan fedhellee yoo ofirraa deebisa, ofirra baasee ofirra baasuu hin dandeenye ta akkanaatu jira jechuu. Barumsi keenya kaardhaa akkanaa. والله أعلم.